maqa abbaa elma afuura qulqulluu waaqa tokkoon hagayya 11 magaalaan Sookiyaatti ajajaa waraanaa kan ture qulqulluun Faasiladasii waliini namoonni 300 wareegamummaadhaan boqotan eebbi isaanii bara baraan nu waliin haa ta'u amiin. Guyyaadhuma kanatti episkoppoosiin biyya Awusiim abbaan Moosis ni boqote. Qulqulluun kun xinnummaa isaa irraa kaasee qulqulluu kan dubartii hin beeknes ture. Kitaaba mana kiristaanaa hundas baratee diyaaqonummaa muudame. Kanaa boodas ba'ee gara kabaalaas qeessi seene. Nama qulqulluu tokko birattis monoksee ta'uun achittis tajaajilaa daandii dhiphootti qabamee nyaata dhugaatii fi irriba malee qabsuuraa waggaa 18 jiraate. Jaalalaa fi kasoomina guddaa waliin yeroo hunda soomaaf kadhannaatti ni jabaata ture. Tolummaan isaa yeroo baay'atettis abbaa Gamoositti aansee magaalaa Awusii mitti episkoppoosii akka ta'uu fi Waaqayyo isa filate. Abbaan Moosis yeroo muudametti waan gaarii hojjechuu baay'isee dabale. Kadhannaatti jabaachaa amantoota isaa buttoota kan ta'an yeeyyiiwwan diyaabiloos irraa eege. Bara jireenya isaa guutuu addunyaa darbu kana irraa horiin inni walitti qabate hin turre. Abbaan Mikaa'el magaalaa Iskindiriyaatti hangaa phaaphaasummaa yeroo muudamettii fi dhiigni isaa osoo hin dhangala'iin yeroo wareegamaa ta'etti abbaan Moosis kun mana hidhaatti isa waliin ture. Baay'ee waan isa reebanii fi miila isaas yeroo dheeraa fi sibiilatti hidhanii waan gidirsanii fi dhiphina baay'eetu isarraa ga'e. Harka abbaa Moosisiinis Waaqayyo raajiiwwan ajaa'ibsiisoo baay'ee raawwate. Kanneen isaa hin beeknes raajiiwwan isaatiin gaarummaa fi gara laafummaa isaa hubatan. Lammaffaas kennaan raajii dubbachuu isaaf kenname. Wantoonni baay'een osoo hin ta'ii dursee dubbata. Akkuma inni dubbates ni ta'a ture. Episkoppoosii Misir kan ta'e waa'ee abbaa Tewodiroos bakka deeme irraa akka inni hin deebine ragaa irratti raage akkasuma ni ta'e. Dabalataanis kennaan fayyisuu kennamee fi dhukkubsattoota baay'ee fayyise. Waaqayyoonis tajaajilee xinnoo dhukkubsate. Yeroo itti boqotus baree uummata waamee eebbise. Amantii qajeeltuunis jabaatanii akka jiraatan isaan ajaje. Qabsuura isaas dulluma gaariidhaan raawwate. Sanaa boodas boqotee ni bo'aniifis. Episkoppoosiin taafi akkuma ta'u faaruu halkaniin kabaja guddaadhaanis kafananii awwaalan. Foon isaa irraayis ajaa'iboonni gurguddootu mul'ate. Dhukkubsattootaafis fayyinni ni ta'e. Waaqayyoof galannaa ta'u. Nunis kadhannaa abbaa qulqulluu kanaan nu haa fayyisu. Eebbi isaas nu waliin haa ta'u bara baraan amiin. Salaam ibilla Moosis Fitsum Episkoppoos Zebhiera Awusiim Latsaloot Zeyitagaa Wotagaadelee Batsoom Ame Risinaahu Banistiiti Himaam Imtsaamaa Alem Aerefe Yoom. Guyyuma kanatti Misiri gara olii magaalaa Meenuu fi irraa qulqulluun Abxilimaawoos wareegamummaadhaan boqote. Qulqulluun kunis kiristaana akka ta'e qondaaltichaa fi saaxilane. Qondaaltichi yeroo fuuldura isaatti isa dhiyeessettis qulqulluun kun gooftaa kee Yesuus Kiristoosiif ni amanameefi. Mootichis gidira jabaa gidirsee mataa isaa irraa kuchisiise. Innis gonfoo wareegamummaa mootummaa Waaqayyoo argate. Waaqayyoof galannaa ta'u. Nunis kadhannaa wareegamaa kanaan nu haa fayyisu bara baraan amiin. Salaam Laabxilimaawoos ለእግዚአብሔር ሰማይቱ ማገረ መኑፍ በጻአቱ ሶበ ቅድመ ህልው አሚነ ከመ ክርስቲያናዊ ውቱ ብዙሃ ኩነነ ድሂረ ኮነንዎ ሎቱ በአፌ መጥባሂት ተፈጸመ ሞቱ።